Namni sunnaa nabii lakkise immoo ni jallataa jee. Qaceellorra hin jiru, jallinarra jiraa jee. Salaata dhiiraa, salaata dhiiraa salaattan amma isin. Salaata dhiiraa jechuun salaata masgiida salaatan jechuudha. Salaata dubartii jechuun hamana salaatan. Siniif galaamai kitaabni kun? Salaanni dubartii, salaanni manaa salaata dubartiiti. Salaanni dhiiraa masgiida salaatama. Rabbi kaartoona buufattanii dukkaana dura salaaturraa isin baasa. Madaafaraa lafa buufattanii salaaturraa isin baasa. Sijaajaa buufattanii achi salaaturraa isin baasee masgiida isin salaachise, kuni ni'maa Rabbiiti, ammallee Rabbi isin haa tursiisu. Sunnaa dalagaa jirra. Karaa Nabi Muhammad wanni hojjetaa jiru. Kana birallee dabarree diin kana yoggaa itti dalayu aqiidaa bareedduu diin qabu, ibaadaa bareedduu akkanaa tana ha qabu walin fidannee walii wajjin jam'aadhaan dalaynu. Kana birallee yoggaa dabarre amantii akkaatan ibaadaa siidhaa uf danda'e, akkaataa ibaadaa gabbariinsa keessatti nam tokkotti illee hin haajamne, ergisatti illee hin haajamne, akkaataa ibaadaa ka uf danda'e amantii qabdu, akkaataa jiruuf jireenyaa, akkaataa bobbaa fi galaa, hogga mana firraa bahu namni maal je'ee manarraa akka bahu, bismillaahi tawakkaltu ala Allah, laa hawla walaa quwwata illaa billaah, nama jecha kana je'e sheyxaanni guyyaa kana keessatti ittiin dhiyaatu jaata. Bismillaah tawakkaltu ala Allah, laa hawla walaa quwwata illaa billaah. Manarraa gabbaan mana yoggaa seennu, alarraa gallu, mana keenya seennu, bismillaah, assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatu. Warra mana keessa jiru bismilluma tanaan balaa sheeyxanaa alatti hambifte, assalaamu alaykum jettee seenta. Kana jiruun kana diin diin jiruu fi jireenya namatti makame. Yoggaa uffannu bismillaan uffannu, mirgaan kophee miila mirgaatiin kaayannee, hogga baafannu miila bitaa dura baafna. Kootaa fi jaakkeeta yoggaa kaayannu harka mirgaa dura kaayannee harka bitaa booda kaayanna. Kofoo, kofolee numa jenna yaa nama taatu. Kofoo yoggaa kaayannu miila mirgaa dura uffannee akkanuma akkanaami. Miila bitaa booda uffanna. Shuuf yaa akhi, kaana rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam yu'jibuhu tayammunu fil umuuri kulliha. Waan hojjetu, waan tajaajila godhu, waan hojjetu keessatti Nabi sallallahu alaihi wasallam mirga dura aansuu fedha. Waan akii akii waan babbareedduun ta'in malee, furrii fudhatuu fi waan akkana fofokkattu harka bitaatiin hojjeta. Yoggaa nyaannu, ee miskiina wallahi. Yoggaa nyaata nyaanni dhiyaatu afannee lafa teenyee nyaanna, waliin dhufnee, ijoollee fi mana warra waliin dhufnee akka nama sadaqaa guuratetti saanatti qiqicannee achi yaanu akkana bookaraami. Namuu bar siraata qaba, bar akkaataa qaba, hadaaraa qaba. Shir je'een namni mana kanaa abbaa fi haati wal bira ta'anii, intala guddoo fi mucaan guddaanis itti aananii, ijoolleen xixiqqoonis tartiiba kanaan teessee bismillaah je'ee nyaata warri kun. Akkana bookaraami. Kuntu ghulaaman fi hijri rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam. Ilmi haadha Salamaa tokko, ilmi abbaa Salamaa, daa'iman ture, guddisa nabii jalan ture sallallahu alaihi wasallam. Hoggaa nabi wajji nyaata jechuun mucaan kun Ummi Salamaa, haadha Salamaa yogga fuudhu nabiin ijoollee tana wajji fuudhe. Rabiibaa jedhaniin sani. Kaanat yadii taxiishu fi sahba. Harki kiyya qorirra olii gad fiigdi jee. Ijoollee irra hoggu takka achi tuyxii, hoggu achi tuyxii, nyaata ija sini fuuti ijoollee ni beeku. Namni ijoollee wajji nyaate lamarra deebi'a jedhan gisee gariitu. Akkana harki kiyya qorirra fifiiga jeetu. Kana Nabiin sallallahu alaihi wasallam, yaa gulaam, eekkatti bareedu laallee, yaa abbaa, yaa ilma, yaa mucaa, sammillaah, hogga nyaatuuf deemtu bismilla jii, wakul biyamiinika, harka mirgaatiin nyaadhu, wakul mimmaa yaliika, gama sitti aanu nyaadhu jeetu. Ta'aliimaa bar mucaa xiqqaasan barnoota. Nyaata bismillaan eegalan, alhamdulillaan xumuran. Dhugaatii bismillaan eegalla, alhamdulillaan xumurra. Hoggaa nyaannee dhuynu mirgaan dhuyna, mirgaan nyaanna. Akka jaldeeysaami harka lamaan hin nyaannu. Islaamni akka beeyladaatiimi. Mirgaan nyaatee mirgaan dhuga. Kun hundi maal jedhini? Diinis jiruu keenyatti makame diin kuntu. Uffataa fi filataa fi dibata. Uffataa fi filataa fi dibata. Akkamitti akka filannu. Akkamitti rifeensa akka tolfannu. Waa mana taaloo laallee akkuma garretti ijoolleen ka gamana qabee yoo gartes gamana qaba, ka gamana qabee agartus gamana qaba, ka ol qabe arganis ol qaba, ka haade arganis haada. Akkuma qilleensi deemu qofa deemuu osoo hin taane uffataa fi filataa fi dibata qabna. Uffanni qamisa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam as biran dabru jaan sahaabaan du. Kanuma kanaami mee ilaali ati waan ajaa'ibaatu. Huccuun isaa qamisni inni uffatu asirra dhaabbata waan kanarratti. Yeroo gama gadii dheeratu kanaan marxoo nabiin hidhatee sallallahu alaihi wasallam dagaaddagatee jedhan sahaabaan walakkaa sarbaa kanarratti akka dhiiratti marxoo dhiiraa marxoo nama waa afaan kaayatuutiimi marxoo nama waa afaan kaayatuu mudhiin si hidhaan qabdu ol ka'an hunda numa hidhantu numa suuyxa gatteessu ni hiikkate ol kaatee akkanaami marxoo dhiiraa maa asfala min alka'beyni fahuwa finnaar wanni koomee tanaa gad dabre itti azzabaman jee nu barsiise nabi sallallahu alaihi wasallam. Inna allaha laa yanzuru ilaa man jarra sawbahu khuyalaa, nama boonaaf jecha huccuu lafarra shorroysu rabbiin gama isaan laalu jee. Shuf uffata keenya laal, dibata laal, filata. Nabi alayhi salaatu wassalaam rifeensi namaa akka ciraaroo ta'u, rifeensi akka rifeensa gaaffaa san moo faaggaadha moo gaaffaa san akka tahu hin ajajne nabi sallallahu alaihi wasallam. Man kaana lahu sha'run, namni rifeensa qabdan, falyata'aahaduhu, rifeensa san haa tooyatu guyyaa 3 keessatti jedhe. Filuu fi dibuu fi ciraaroo asirra guurattee fokkiftee deemuun shari'aa islaamatii miti. Filuu fi dibuu fi bareechuu godhuu qabaa jedha nabi sallallahu alaihi wasallam. Yoo dheerate guyyaa 3 bira akka hin dabarree jedha. Dhiixee bareechitee guyyaa 3tti rifeensa bareedaa godhuu qabdi. Rifeensi nabii sallallahu alaihi wasallam qaccee gurraa tana bira takkaa gadi hin dabarre jiru. Jidduu tana dhaabbate. Jidduu mormaatii fi jidduu qaccee gurraa waafa qaba nabi sallallahu alaihi wasallam. Akkana wakalaami. Ha amma obbo aaddee tayanii asirra ciibsitee ijoolleen boo maaliif akkana goota mucaa jee mucaa tokkoon biyya takkatti maal sheekha nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam ee shuuf nabi laa ee miskiina ee nabii keenya kana wallahi guyyaa nabii fi wanni ati feetu walis sii gale nabiin nabii keeti akkana bokkanaami guyyaa waan ati ooftu wajji wal faallees nabummaan kunuu mallattoo gaafiitu jira. Maal qaba kun hadiisa jiraami nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam rifeensa guddaa qabaamee jee mucaan. Ee dhuga gaarii akkuma rifeensa jaalattee nabi jala dheessite kanatti nabi waa hedduu qabaa jala dheessuun gaariidha. Ammoo rifeensi nabii sallallahu alaihi wasallam guyyaa dhugaa dheerate qaccee gurraa tanaa fi morma kana jidduudha jedhan sahaabaan duuba. Gara waggaraame rifeensa dhiiraati malee ka dubraatii miti. Ka dhiiraati waafa dhiiraati. Akkana shari'aa jechuun, diin jechuun uffata, nyaata, dhugaatii, filata, dibata, kennuu, fudhatu. Hogga kennitu mirgaan kennita, hogga fudhattu bitaan fudhatta. Hoggaa bittee gurgurtu amaanaan gurgurta, amaanaan fudhatta. Sobaa fi shawwadaa fi faradaa fi wal dhiibuu fi wal rakkisuun bakka kana jiraachuu hin qabu. Kun hundi diinii hoggaa daleen. Kanaan waliin makamee Towhiida, aqiidaa, qulqullii wajji walin makamee, salaata amma salaanne wajji wal fudhatee diin taha duuba. Salaata qofa keessaa diin goonee waan an amma haasawe kana nyaattus harkuma feeten, uffattus harkuma feeten dura, deemtus haruma feete, galtus haruma feete godhaa ammoo zuhrii hoggaa azaanan fiidee dhufte jetteetuma yoo dhaabbatte dubbiin lamaan kun wal faalleessaa beekna. Inna salaata tanhaa anil fahshaa'i wal munkar. Kana diin nuti harkaa qabnu itti hojjetaa ka deemnu kana diin jechuun, diin jechuun kanumatti jirtan kanaa bar. Waan kana bareechaa jiruu teenya hunda jiruu Nabi Muhammad irratti laalaa sallallahu alaihi wasallam jiruu diinii irratti laalaa manni kiyyaa fi kee mana muslimaa ta'u. Ibaadan bareedduun as jirtuun mana galuu qabdi. Manni kun mana shiftaa ta'uu hin qabu. Mana subiin itti keessa dabru, ka salaanni keessa dabru, ka ilmiin salaannis asuma galu, intalti salaannis asuma galtu ta'uu hin qabu manni kiyyaa. Manni mana Rabbii ta'uu qaba, mana diin ta'uu qaba. Wanni gidaara fannifnuu fi wanni lafa afnuu fi wanni uffannuu fi wanni kaayannu hundi ta islaamummaa calaqqiftu ta'uu qabdi. Diin wajjin wal fudhatuu qaba. Alhamdulillah, amma irraa bilisoomne malee dur namni magaalatti ol fiige mana kana eega hularraa footoo fannisan, ta gaafa ijoollee irraa kaase, ta guyyaa wal fuudhaniitii fi ta guyyaa ilmoo dhalaniiti, oduma akkaan naanneessan daawwitiin footoo hulaa sanitti deebite. Akkasin argaa ture magaalaa dur nuutu qulqulleesse. Footoo 50 waliin qabee naggaadeen tokko magaalaa takkatti, wanni tun shari'aa islaamaa dhoorka yoggaa jennu, footoo 50 gidaara kanarraa guuree caccabsee sagaran naqetu. Du'ee amma, Rabbi rahmata isaa haa godhatu. Manni keenya mana muslimaa. Alli keenya ala muslimaa. Jiruun teenya jiruu muslimaa. Ibaadan teenya ibaadaa muslimaa. Wajji jireenyi keenya wajji jireenya muslimaa ta'uu qabatu. Wajji jireenya walirratti amanuu, wal dhaggeeffatuu, wal mari'atuu, walirratti quufuu, shakkii fi zannii fi adeemsi fokkataan islaama jidduu saffeeyyamuu qabatu. Dirqii waliin nu fide, garri adda dhaqan hin jiru. Salaata wajji qabna, hujii wajji qabna, oollaa fi afooshummaa wajji qabna. Bakka takkatti adda bahuu hin dandeenyu. Wal ba'achuun, walii sabbaruun, wal obsuun, wal gorfachuun, wal sirreeffachuun, wal dhaggeeffachuun dirqama hawaasa tokkoo taate. Yoo kun dhabame, masgininis bakka itti wal abaaran ta'e, manni alli duraanuu abaarsa, abaarsa keessa jiraannaa beektu. Insha Allahu ta'ala, haala bareedaa kana, ha jiruu jireenya wajji waliin bahame kana, amantii dhamaa fi dhuka seente tana, fuudhaa fi heerumaa fi du'aa fi jiruudhaa fi afooshummaa fi hawaasummaa, masha Allah, kanaa wajji waliin laaqamte tana, kabajaa sii tiisuudhaaf, ulfina sii tiisuudhaaf, hadaraa, akkuma hogga saffirra jirruu kana, hogga bakka dalagaa jirrus, akkuma hogga saffirra jirruu kana, hogga bakka afooshaa jirrus, akkuma hogga saffirra jirruu kana, ala kanatti hogga gabbaanes namuma tokko taanee akka haa mul'annu. Asitti nama biroo, alatti nama biroo, bakka gurguran nama biroo, mana keessan nama biroo ta'uu hin danda'u namni. Namni tokko waa dhibba ta'uu hin danda'u. Mana kee keessattis nama nagayaa ta'i. Ala qofa gaaroytee manatti nama hamaan ta'in. Mana keessa nama nagaa ta'i. Oollatti nama nagaa ta'i. Afooshaa keessa nama afooshaa cinqu hin ta'in. Guyyuu afooshaa cinqin kolkoloo. Miseensa nagayaa, miseensa qulqulli, miseensa saafii, ka afooshan irraa gammadu. Guyyumaati duutallee afooshan sun si rifatu. Miseensa akkasii ta'e, dhiiraa fi dubartiidha. Hawaasa wajji jirtu keessatti, masgiidatti salaattu keessatti, ashaaraa bareedduu, yaada bareedaa, hojii bareedduu, nama ashaaraa qabu, kayoo as jiraate mul'atu, kayoo asii dhabame barbaadamu. Ni beektaa nama kana? Sigalee namni nan jiru kun yoo as jiru ni mul'ata, ni jiraawu. Guyyaa dhabamellee itti haajamanii ni barbaadamatu. San si haa taasisu. Ala barakaa nuu haa godhu. Mana barakaa nuu haa godhu. Ilmaan barakaa nuu haa godhu. Imaana barakaa nuu haa godhu. Hamtuu Rabbi nurraa haa qabu. Hamtuu Rabbi nurraa haa qabu. Nagaya Rabbi nuu haa buusu. Lolaa fi beelaa fi rakkoo Rabbi uummatarraa haa dhaabu. Itoophiyaa qofaami, duniyuma guuturraa rakkoo fi beelaa fi cinqii fi dhukkuba Rabbi nurraa haa dhaabu. Rabbi nurraa haa kaasu. Jazakumullahu khairan. Assalaamu alaikum wa rahmatullah. وعليكم السلام ورحمة الله. جزاكم الله خيرا، جزاكم الله. Nagaa. Nagaa fayyumaa.